Gaafa vaayirasii HIV'n qaama ishee keessatti argamu mucayyoon kun maal goote qoricha bitattee qoricha ishee dhugdee of ajjeefte jechuudha. Hashamaa harka fuunee hordoftoonni kennaa jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii an nagaadha rabbiin galannaa ta'u isinis nagaa ta'aa lafa jirtanitti isiniin jechuun an jaaladha. Haaraa kan dhuftan gara chaanaalii kana subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalama akkasuma immoo like gochuudhaan viidiyoo kana share gochuudhaan jalii qaba namoota hedduu bira akka ga'u isiniin jedha. Boloota koo yaada qabdan hunduma isaa immoo koomentii jala kaa'aa isiniin jedha. Walii keessan irraa illee koomentiin keessan fayyada waan ta'e warra dubbisu gara yaada qabadhee dhufeetti yeroo deebi'u innis shamarran biyya ormaa jiraatan yookiis immoo namoota biyya ormaa kan jiraatanii gara fuulduraatti jechuudha gara biyya deebi'uudhaaf fedhii kan qaban keessumaaf shamarraniif jechuudha. Ergaasaa kan inni irraa maddas ergaan kun gama Facebook irraa jechuudha. Innis akkam ture Micayyoo jechuudha waggaa dheeraadhaa fi biyya Arabaa keessa hojjattee gara biyyaatti deebi'uudhaaf waggaa 4 karaa intarneetii yookiis immoo karaa onlaayiniitiin dargaggeessa tokko jaalattee hariiroo gaa'ilaatti walii wajjin deemuudhaaf otoo walii wajjin deemaa jiranii gaafa waggaa 4 turtii wajjin taasisanii gara biyyaatti galtee jireenya isa wajjin jiraachuudhaaf murteessite jechuudha. Gara biyyaa galtee isa wajjin jireenya kana jiraachuudhaaf murteessitu innillee jechuudha kan inni wajjin haasa'anii kottuu torbee tokkoof na bira turiitoo sana booddee gara maatii kee deemi maatii kee ilaali amma sanatti garuu wal wajjin turraa atillee baay'ee na yaaddee jirta anillee baay'ee si yaadee jira kanaaf hanga ati maatii kee bira geessee deebitutti si obsuutillee hin danda'u jedheeni akka kanatti jechuudha kan inni hamasiise sana booddee tole jettee wanta qabdu hunduma isaayyuu sassaabbattee gara Itoophiyaa yeroo himaltu keessatti innis booletti fudhatee jechuudha. Akkuma jedhameyyuu torbee tokkoof jechuudha hoteela qabatanii wal wajjin turanii sana booddee gara maatii keetii deemuutii dandeessaa deemii jedheeni ishiin gara maatii koo bakka deemetan ilaalaa waggaa dheeraadhaaf irraa ture isaa yaadatan jira gaafa jettuuni hin geggeesse jechuudha. Ishiinis tolee jettee nama jaalattu kana kennaa garagaraa jechuudha bilbiloota wanta isa barbaachisu wanta isa bitte hunduma isaayyuu kennitee fi gara maatii ishiititti inni malte jechuudha. Sana booddee maatii ishii bira geessetis hariiroo isaanii wal wajjumaan itti fufanii wal wajjin haasa'uu wal wajjin mari'atu gaafa kana ishiin maal goote wanta ishiin nan hojjedhaa bakka biyyuma keessan jiraadhaa kana booddee jette birrii ishii harkaa qaqallachaa dhufte yookaan immoo jalaa xiqqaatte jechuudha. Wanta ishii yaadde karoora ishii sana bira qaqqabuu fi gaafa didu gara biyya Arabaatti akka deebi'uu qabdu hin murteessite jechuudha. Gaafa kana maaltu ta'ee hin mari'atteen jechuudha jaalallee ishiitiin deemee amma kana hojjedhee tan deebi'a amma sanatti immoo ati immoo waan akkanaa nuuf hojjedhu yeroo deebine immoo gaa'ila wal wajjin dhaabannee too'ii maatii keenya illee barsiifne akka sanatti itti fufuu dandeenya jettee jaalallee ishii inaasofsiifte innis sirriidhaa hin ta'a wanti kuni bakka deebi'ii yaali jedheen jechuudha. Kana booddee maal goote mucayyoon kuni wanta ishii bira jiru jechuudha birrii isaa ta'u wanta kamiyyuu hunduma isaayyuu jechuudha buukii ishiitirraa fuute buukii mucaa kana irratti dabarsite amma kanatti kanaan hojjedhu amma na dhufu tanaan immoo inni kun achi na deebisuu danda'a jettee wanta ishii barbaachisu forososii biyya Arabaa kanatti as deebi'uudhaaf hin jala qabdee jechuudha. Jala qabdee waan ratteetu waan jiru hunduma isaa xumurtee viizan deebi'ee fi gaafa mana yaalaa meedikaala fudhachuudhaaf deemtu maaltu ta'ee dhukkuba HIVtu dhiiga ishii keessatti argame jechuudha. Gaafa kana mucayyoon maal goote wanta qabdee wanta gadi dhiiftu wallaaltee hin bilbilteef jaalallee ishii kana gaafa bilbiltuuf jaalallee ishii maal godhee bilbila isaa irratti cufate jechuudha. Bilbila isaa gixxim godhee irratti cufate bilook ishii godhee ishiin maal gooti qabeenya ishii irratti dabarsitee dhukkubaan qabamte fayyaa ishii dhabdeerti. Jaalallee ishii dhabdeerti amma wanti ishiin gootu murtoo ishii qoricha bitattee too'ii lubbuu ishii baasuu qofa jechuudha. Gaafa kana mucayyoon kuni maal goote qoricha bitattee qoricha ishii dhugdee of ajjeefte jechuudha obboloota koo. Kanaafi
viidiyoon kun jechuudha namoota abbaa manaa qabdanis kan abbaa manaa hin qabnes in ilaallata jechuudha. Namni nama waan ta'eef nama amanurra ofii keessan beektu malee eenyuyyuu in amanamu jechuudha. Namni foonii tokko nama hin beekne nama onlaayinii irrani jaalanne tokko jim jennee jechuudha. Callifnee asumaa fiignee jechuudha. Akka nama jechuudha wanti ta'e duuban nu darbachaa jiru akka ibiddi gubeetti jechuudha. Dhannee waan ta'e keessatti darbamuutii hin qabnu jechuudha obboloota koo. Warroonni abbaa manaa qabdan jechuudha. Abbaan manaa keessan biyya keessa isaa jiraatu jechuudha. Isin kan teessanii mana madaamii keessa jechuudha. Dhukkubni kun tariitoo jechuudha. Eessatti iyyuu hin qabuutii hin danda'u jechuudha. Ojarti bira galtasu yoo qabaatan malee jechuudha. Meeshaa tokko irraa meeshaa qara qabarniirraa darbuutii danda'a jechuudha. Dhukkubni kun karaa tokkicha qofa miti jechuudha. Warruma biyya keessatti iyyuu jechuudha. Dhukkubni kun immoo biyya keessatti baay'ee jechuudha. Akka inni gama hundumaan iyyuu faca'aa jiru jechuudha. Parsentiin irra caalan jechuudha. Dhukkuba sanaan akka faallamee jiru jechuudha. Itoophiyaa keessatti kana haasa'amaati jiru. Kanaaf iyyuu asii jechuudha. Namoonni abbaa manaa qabdanillee gaafa gara biyya keessanii galtanii duraan dursitanii gara mana keessanii galuudhaan dura abbaa manaa keessa wajjin deematoo mana yaalaa deematoo erga jechuudha. Qorannoo dhiigaa taasistanii deematoo abbaa manaa keessa wajjin galaa jechuudha. Isa kana ani dhugaa in sodaadhu jechuudha. Waan na sodaachisu hin qabu jechuudha. Ergaa waliif dabarsuudha waan ta'eef jechuudha. Inni itti haanu immoo jechuudha. Shamarran keenya jechuudha. Maaliif walirraa barachuutii hin dandeenye? Maaliif dhukkuba kana jechuudha saayinsii keessatti barachaati turre jechuudha. Waan akkanaatiin jechuudha. Shamarri takka jechuudha harrayyuu fakkeenya boru heerumuudha yoo kaateyyuu dirqama jechuudha. Mana yaalaa deemtee nama wajjin ergamtee jechuudha. Innumti seera qabeessa nama beekanirraaniyyuu innumti jechuudha. Duraan wal beeka suniyyuu qorannoo dhiigaa taasifamuutu qaba jechuudha. Kanaaf obboloota koo hadaraa keessan ofii keessan jaaladhaa. Ofii keessanitti deebi'aa. Nama hin beekne tokko gama intarneetiitii yoo jaalattanii jaalalli kennaa waaqayyooti. Waaqayyooti namaaf kenna waan ta'eef hin jaalatinaa isiniin jechuuti hin danda'u jechuudha. Garuu duraan dursaati gara maatii keessanii qaxxixaa galaa kabajaan jechuudha. Jaalallee keessan yookiis immoo nama hariiroo gaa'ilaatti wal wajjin deemuudhaaf jechuudha. Hariiroo gaa'ilaa waliin haasaa yaada wal jijjiiruu jalqabda sana hiriyoota keessan jechuudha. Nama biyyaa obboleessa keessaniyyuu maaliif hin taane obboleettii keessaniyyuu haa ta'utu jechuudha. Nama lamaan tokko qabadhaa ta'u wajjin deema ta'u wal argaa jechuudha. Sana booddee silkiidhaan wal wajjin haasa'a gama maatii wal beekutti fidaa jechuudha. Sana booddee yoo walitti dhuftanii bultii ijaarrachuudhaaf jiraattan jechuudha. Deema ta'u jechuudha. Mana yaalaa qorannoo dhiigaa taasisaa malee dura ariifattanii akka nama abiddi qubeetti jechuudha. Ittiin dirmina achi deemtanii maaltu sin jarjarsa? Waggaa dheeraadhaafuu jechuudha. Biyya namaa keessa deemnee hojjannee mataa keenya gadi qabannee yoo hin jiraanne jechuudha. Kaayyoodhaaf biyyaa baane miti. Kaayyoo biyyaa baane sana immoo hojjannee gola namaa keessatti gubannee maqaa meeqa baannee qorra meeqan gubannee aduu dandeenyee baqa waan hundumayyuu beela isaa dheebuusaa waan hundumayyuu dandeenyee jechuudha. Isa kaayyoo manaa baaneef sana immoo jechuudha. Fayyaa keenyas dhabnee wanta mana baaneef sanaaf dhabnee jechuudha. Maatii keenyas dhabnee deebinee lubbuu keenyallee gaafa baafnu bara baraan jechuudha. Uumaa keenya biratti araara hin argannu jechuudha. Nuyi nafsi gadaayii yookas immoo nama lubbuu ajjeese jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Murtoo akkanaa kana keessa galanii booddee murtoo akkanaa ofirratti fudhatanii ofis dhabanii uumaa ofiitinis wal dhabanii bara baraan jechuudha. Jireenya abiddaa keessa jechuudha. Jiraachuurra of yaadachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf obboloonni biyya Arabaa keessa jirtanii gaafa asii jechuudha nu ga'eeraa dadhabneerraa gallee jireenya marsaa lammaffaa yookiis immoo jireenya bakka nu barbaachisu jiraachuutii barbaanna gaafa jettanii murteessitan jechuudha. Duraa duuba keessan bukkee keessa karaa hundumaaniyyuu maal akkasinitti dhufu boruu keessanii as naannessaa achi naannessaa too ilaalaa jechuudha obboloota koo. Waanuma isinitti fakkaateef miira keessa jirta sana qabattanii too'i duukaa illuuccina jechuudha. Maali walirraa hin baranne obboloota koo. Namni waan kamiyyuu walii gargaaruu danda'a jechuudha. Garuu lubbuu keenya irratti qoosutii haadhisnu jechuudha. Fayyaan keenya hunduma caala jechuudha. Kanaafiyyuu gaafa waan kamiyyuu godhu itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Borutti maaltu na eeggataa jechuun barbaachisaadha. Kaan jechuudha yeroo hammaa kanatti jechuudha. Kottuu sin jaaladhe jedhee qalee yookiin kalee keessa baafachaa
Kanaafuu of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha obboloota koo dogoggorri yoo jiraate na of galchaa isiniin jedha. Namoonni jechuudha seenaa garaagaraa kan qabdan dhaloota hin barsiisa kan jettanii icciitiidhaan jechuudha eenyummaan keessa isiniif eeggamee keessan naaf qooddanii dhaloota kana biraan ga'uu yookiis immoo rakkoo garaagaraa kan qabdani obboloonni koo yaadannaa gargaaran kan jettan keessan na qunnamuu dandeessu jechuudha. Piroofaayilii koo jalaa lakkoofsa koo telegiraamidhaa fi wasaappii fudhattanii jechuudha. Waan na wajjin turtanii fi guddaa galatoomaa turtii gaarii.